Kanne beera lama of jalaa qaban haqa isaanii akkaan eeggachuu nama barbaachisa. Keessattuu yeroo ammaan tanaa keessatti hedduun dubartoota abbaa manaa irraa bu'aa jiran. Osoo haqa takkaatu hin guutin lama godhan yookaan ta booda dhufte tanaatu akka inni ta duraa bira hin dhahine godha. Yookaan ta duraatu akka inni tana bira hin dhahine girgiriitti kaasa. Alaa kullee haalatti lama goonaan yaa'iin hin dhabamtu isaa fi rabbiin wal dhabuun beekamaadha jechuu. Kanaaf namni rabbiin laaffiseef takkittuma isaa irra taa'udha. Yoo takka irraa taa'u innis tuunis bakka dhabdi. Isaanis akkas hin beekanii ati fidde taanaan walirratti balaan biraa si buute. Takka irraa haa taa'uufis isaanumaan rakkataa. Lama gootuus isaanumaan warra basha. Akka godhan hin jiru walaa kidhate alaa kollee haal namni yoo akka rabbi sodaate malee takkittuma isaa irra taa'utu haalaan bareedduudha. Maaliif jennaan guyyaa qiyaamaa cinaachi haala jallaa ta'een dhufuurra. Nagayaan takkitti rabbi si kanneen wajjin jiraatte fuula rabbi nagayaan yoo dhaabbatte irra caalaadha jechuudha. Hadiisa biraan nabiin keenya nagaa raamu rabbi irratti haa jiraatu tokkoon keessan hoggaa sayyibaa fuudhee osoo fuudhee jiru gubbatti guyyaa sadii bira bulee taa'an biratti haa dabru achi booda faragaa guyyaa sadiitti adda haa qooduufii jenna. Yoo ammoo dura ta duraan fuudhee jiru gubbaa fuudhee torbaan tokko bira taa'ee torbaan tokkicha san booda isaan lamaaniif faragaa addaan haa qooduufii jenna. Arra namni yoo haadha manaarra fuudhee tanuma boodarra fuudhee san biratti hafa ta duraa tana maasalaam. Haayinii isiidhaa waanta kan jiru. Haqa isiidhaaf irraa eeguun hin jiru. Ta boodaa tanaa wajjin jiraata. Tana ta'isa jalatti foon mallaa fixattee isa jalatti akkan taane taate tana ichi darbee namni ganaa deebee ilaaluun jiru. Rabbiin bakka kanatti hedduun daldalu jira. Warreen beera lama qabdan yoo kaahu haqa takkittiituu kan guutin tabiraa gubbaa barbaadan hedduu adabachuu isin barbaachisa. Hin adabattan taanaan haqa isaaniif irraa eeguun dirqama ta'a. Haqa isaaniif irraa eegdan taanaan guyyaa boruu akka rabbi biratti isin gaafachiisu hedduu hubachuudha qabdan jechuudha. Waan takka dandeenyan godhan waan hin dandeenye ittuma hin dhiyaatan. Waan dandeenyan godhan waan hin dandeenye ittuma hin seenan. Haqa takkaatu eeguun jabaattee jirti. Lama fi gootanii akka fuulduree rabbiitti isin hin gaafachiifne hedduu ifeegu isin irraa barbaachisa obbolayyoon kiyyaa. Hedduu ifeegu isin irraa barbaachisa. Arraan tana namuma haqa dubartootaa eegee firraa habba lama bulchu inuma nagartu. Inuma hin jiru. Akka harree adiitii takka takkee inuma hin jiru maawoo inni irra wareedaan hin jira jechuudha. Jammaani dhiiraa hedduu rabbi sodaadha. Dubartoonni isinirraa bo'aa jiran akka malee isinirraa hiraaraa jiran gariin fuudhee biyyatti hidhee biraa biyya alaa taa'a. Isiin achi isa eeydii inni asii fuudhee fedhuta biraatti hojjeen jiraata. Kaan fuudhee biyya alaatti ergata isiin achii dalayyidee waatti ergiti waan isiin ergituun biyyaa fuudhee akka fedhatta fedhee hojjeen jiraata. Guyyaa isiin itti dawwaltee akka miniin dhufaatteen feetu hoottu feetoo fiyaan. Isiin qixaadamtee asii teessee dalayyidee isa mana bareedaa irra ijaartee ijaartii bareedduu maallaqa isiin. Itti ergituun jaartii bareedduu ajaa'ibaa fuudhee wajjin jira. Isiin achii osoo qibaaba namaa buuftu osoo hojii namaa hojjattu osoo huccuu namaa miicuu dhukkooyitee ichi waan biraa fakkaate inni waan isiin ergitee itti as ergituun mana bareedaa ijaarratee jaartii bareedduu tun osoo hojii namaa hojjattu foon mallaa fixattee mi ta foon mallaa qabdu asii fuudha. Dubartoonni keenyaas bakka kanatti hedduu takka dhukkee ofirraa kaasuu jiran abbaan ifdee. If hin dandamuu jenna abbaan if ajjeese gumaan qabu if ajjeesuudha jiran jechuudha. Dubartoonni abbaa manaatiif ergamanii biyyarraa bahanii biyyaan baa ta'anii dalaganii abbaa manaa jiraachisu jechuun eega fuudhee abbaa manaa isin nafaquun dirqama isaati. Ta isin isa nafaquu tana isinumaaf fidiyan tanan beeku. Abbaan ifiifdee if hin dandamuu jenna. Abbaan ifiifdee if hin dandamu. Laalamma kana bira jiruun lolaa beeku. Hadiisa kanaa dhala nutti nimiin jaabee ta'a. Dhugaa tanan fudhatan dhiirtini. Hangan qabu kalolu. Kana bira jiru lola na eegale wanni na kofalchiise. Hadiisa kana nuti itti nimin ijaljii jaabeeyta. Dhugaa tanan fudhatan. Kanaafuu dubartoota hedduu wallaayi dhukkee irraa kaasuu jiran akka rabbiin hin feene irra dalagaadhaa jiran. Inshaallah gara miseenjariin dhuftanii warreen waan agaafachuu barbaadan. Miseejii na ergaa lakkoofsa qayyoo barbaadanii isiniif hin erga inshaallah. Akkasitti dubartoota hedduu wanni mul'achaadhaa jiru irra shari'aan rabbii diigamtee nabiin keenya nagaa raamuu rabbii irratti haa jiraatu dubartiin takka amna guyyaa tokkootti ol kophaa isii deemu akka hin qabne hadiisa keessa nuyi manii jiran. Dubartoonni kophaa isaanii biyyarraa bahanii biyyaan baadhaganii
ka ergatu abbaa manaati asii. Deemee achi dhaqee jiruu bareedduu jiraanna baadiyyaa tanarraa magaala mana ijaarrannee akkanaa fi akkas taanee jiraachuu qabna jedhanii taatee teete asii ergamtee fi biyya alaa dheeyitee achii biyya arabaatii dafkitee halkanii biyya carraayitee waan irratti ergitii waan isin irra ergitu tanaa magaala ijaarratee kophaa magaalaan taa'u takka takka ajaa'ibaa fi deemaa laquma siitiin mana san keessa godha. Isiin gaafachii dhuftu Allaahu Akbar. Wallaahi hedduu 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 dubartoonni bakka tanarraa bo'aa jiran walakin maal haa godhanii gaafiif godhanii. Efiif godhanii. Kan haadha abbaa isii dhaleef waan takka hin argine jaarsarra waa guddunfatti. Yaa bala isogaa nabiin keenya nagaa raamni rabbi irratti haa jiraatu kiyye qulila haqa walahu kaa namurraa jaa haqa dubbadhu osoo addaa illee jaa haa inni qonni addaa kiyyaa na bira jiru kanaan firraa dadhabe beera nu qoisuu deemtaa kana godhatiin jaabeeyta akkasii beera qoisuudhaa miti isinitti kun haquma rabbii waan jiru walitti himuudha malee beera qoisuudhaa miti dubbanni bakka kanatti hedduu ifeegu isinirraa barbaachisa dhiiraan shawwatamtanii. Akkan taane tahuu lafaatanii deebi kaasan dhiira nyaachisu tun ta'ee rumtee abbaa manaa na feetanumaa'u wajji dhalanii ilmoo fa'aa wajji qabaachuun malaa'umaa illee hin qabu. Gariin ta'a akkanumatti dargaggeessa isii fuudhuu furuu baatuu hin beekne biyya hambaa teessee ichii bakka biraan na feetu fa'aa jira siin fuudha jeenii na feete inni kun jaartii qabaatuu qabaachuu baatuu fa'aa hin beektu na feetee gaafa biraa gaafa silaa wal fuuna jeenii walitti dhufan. Beera lama fa'aa qaba kiyyaan tasadaf faafaadha taati dhufte kaan jaartii takka qaba jaartiin fuudhuu ittiin dhiibtu fataa isiin biyya jirturraa isa bira dhufte akkuma dhufteen jaartii isaa gartee bakka ol seentu faa dhabdeet akkan taane taatu faani isaan kan qabdu hedduu dubartoonni keenya ifumaaf ittiin taphatina hedduu takka ifumaaf hin miidhina. Haasawaa naasoo jiru kana garii dubartootaafitiif isin ta'u akkasumatti dhiiraafinuu akkuma jirutti hin ta'uuf. Walakin tahuu baatu bishaan irra dhugaatuma liqimsa gataya bishaan irra dhugaatuma gal liqimsa dhugaan maal dhugaan haasoo jira poolisii ati kan hoo qabdaa biyya. Awaati kana bira jiru akka lolte warra na bira hin jirre faama walayyaa balaayisoo rabbuun baan isin duraan abaasu akkas taatu arraba akka malee hin seeriin jira arraa haasoo akka malee hin eegalan jira. Inshaallah ni hin gabaabsamaa kanaafuu balaayyan kiyyaa warreen gaafii qabdaniis inshaallah gaafachuu ni dandeessan. Hedduu takka bakka tanatti wanni dhiiraaf dhaamu haadha manaa takka fuudha yoo takka bira kuttanii dandeessanii lama goonettan haqa isaanii qacalaa ofirraa eegaa akkasumatti warreen dubartoota biyya keessa teessanii biyya alaatti ergitanii dafka isaanii irraa asin nyaattan hayyeeta duraati erguun keessanuu badiidha talamadaati ergitanii daleeyyidee waa isin irratti ergite aadiitti diidanii isii biyya hambaa teessee waa isin irratti ergu jirtu san hadaraa rabbii jecha akka irratti hin fuune waan isin ergitu wooma isin irratti ergitu jaartii biraa irra fuutanii. Odoo isin bira jiraattee isinitti hin dhiibtu ture walakin isin bira hin jirre kan isin quba hin qabne rabbi isin quba qabu kana irraanfattanii isin ichi waa isinitti ergiti asii isin irra fuutanii waan isinitti ergitun kaanis hachuma isii wajjin biyya alaa taa'ee biyyumaan baa isii wajjin taa'ee waan dalaydu isarratti ergiti biyya jiran isteetasteeta jiran waan dalaydu isarratti ergiti dirqiin ergijeen irraa guura ifii biyya wayiin jaarrata. Gaafa isin irra dawwaltee akka himanii galla yookaan akkana ta'an akkas ta'an waan takkaatiin akka feete ta'e ijaan feetu heerumee heeruma feete aannan cinqin waan takka aannan gaafatiin kajuunis waan kan qabu mee isii saree nyaattee kam taatii waan dalayidee amata meeqa waan dalayidee warra isaaniitti illee waan takkaan kan inni isarra guuru jirti inni ammoo wayiin itti ijaarrate jaartii bareedduun itti fuudhe tana talaffaatiin dhukkee irraa kaafte tana humaa. Dubartoota keenya rabbummaan haa dirmatuuf rabbummaan raahmata haa godhuuf rabbiif haa beeksisu hedduu takka akka malee wal miidhu jirra bakka kanatti hedduu takka dhukkee walirraa kaasu jirra akka kana rabbiin hin jaalatu obboleeyyan kiyya kadhiiraa rabbii keenya sodaachuu qabdan
Dubartoota fuudhuun deemnes itti taphachuun qabdan akkasumatti haadha manaa ta'isanii gabroomte isin lafa jirtanaas waan siirraa guurtanii deebitanii duwidatti galuun qabdan aaddii ganama walii seentan san itti diiguun qabdan rabbii keenya sodaachuu isinirraa barbaachisa. Akkasuma dubartoonni keenyallee ifi qisaasuun qabdan ifi dhahuun qabdan jechuudha. Ifi yoo ifa jeeftan gumaan qabdan gumaa nama gaafatan hin qabdan yoo ifi ifa jeeftan nama ifi ifa jeesse kan taane matuma keessaniif. Jaati if qusadha if miidhinaan isiniin jaa inshaallah waayee nansi kan nuti nyaadduuti haasoo kana dhiisi jaakayyaa ni beektaa izaa shabiyyaati lubbutuun istaayyaati looyuun janarabne ogaa garaan kuufee ijji ni qaanfattii jani waan hin nyaadu nakka nee jiraafi raasoo kana irraa hin dhaabaati. Ayyee buleeyyan kiyyaa inshaallah afwaniis isiniin jechaadha warreen natti aartanis dhiifama kanammoo. Dhugoo jetteettanis galatooma garuu waan dhuguma jirtuun dubbachuudha jira inshaallah tanaammallee arraniin eegalee waan kana irra deebi'eetiin qacee'ee dubbachuudhaaf ta'a ganama kanallee aseetiin ture walaakiin dubbiin tun akka malee na qoqqooyiteeti irra deebi'uu mudadde inshaallah amma miti irra deebi'eetiin ganamuu haasofiin taasoo kana kanatti aaruu warreen gaafii qabdaniis gaafadha inshaallah. Ani kun garuu gaafii jajjabduu hedduu nan gaafatina namuma isinit dhiyaatu. Ni garatallaa ulamaayi areedaas hin qabu nama areeda qabu nama jajjabaa gaafadha an haasawu haasawu kanaan beekamalee ulamaayidhaa miti kitaaba rabbiin beeku saniifu nama waa beeku gaafadha inshaallah akkasii obbaleeyyan kiyyaa gaafii tan andaa darkeessinitti qofaan gaafadha dubbiidhaa bijanii mashaqaan abbaasaniif irraan hin dhaaba naa jajjabaadhaa naa jiraadhaa rabbi si wajji haa jiraatu warra haqa irratti tiifamu rabbi nu haa godhu. Warra haqa haadha manaatiis eeggatu rabbi nu haa godhu warreen walitti.